Dubat dumo hari su. Dubata dubbi al che dubbi o fitti hora. Dubat dumo hari su je de me ka of kora. Yo dubata dubbi da yo challi sarra kisa. Nama tu yika dubbi kara pe de tar kisa. Ol ba se bu se ba se hirrege ya de danu. Wanan filat chuka bu be kubra kat de manu. Dubat dumo hari su. Fira fira abdi no me ololan wal hunkuru. Haro mucha hara sahala gatti gurguru. Wasoti kafi gudda walif kabatu jibbe. Waan beku waan in beg nefoli tirebu dibbe. Waso hika waan tota odhut an safaramu. Waso muka gogati kajelan wak aramu. Wafittum mandaga gebi fabase yogobu. Somit ugati lo kia kakase yodobu. Dubbachu waso nkabu maali farin dubbanne. Ani dubbachu maleja lisofinu mamne. Ani maafan challisa killeensi yu dubbate tasaasa dhageessisa. Waraabessi yuyu see qeeransi yu harkane eenyummaasa beeksisa. Sangaan fardaa himimsee kormi sangaa bokkisee afaan qabuun dubbata. Kun mirga uumamaati mirga uumamaa ta'uu uumamarraa mul'ata. Kormaan handaaqqoo iyyee kaakkisuun ishii dhaltuu qooqa ittiin dubbata waan qabaniifi martuu. Kanniisaaf ergaa qaba xiixni fuusi kanniisa. An afaan otoon qabu dubbachuu maafanniisa nan dubbadhu. Maalifan hin dubbadhu maaf dubbii na dhorkitu? Maaf dubbatta jettanii maaliif na shororkitu? Hanguma humna isheetti ni dubbatti bookeenu nu maaliif hin dubbannu waanta dubbachuu feenu? Nagaadhan nagaa miti yoo jedhanu nagaadha. Maaliifan hin dubbadhu ammu kamoo dhagaadha? Ba'aasa gookoo uree onnee kiyya na quuqee isan bira daddarbee asuuqee achi suuqee. Galmee gocha muraasaa kuusaa sammuu koo jiru. Isa lagaaf laagaadhaan namni gargar wal hiru. Osoon dubbachuu qabu maafanitti cinqama. Erga afaan qabaadhe nan dubbadha dirqama. Dubbadhumoo haadhiisu yookiinis dubbii kana guyyaa xiqqoo bubbulchuu. Jedhee fe'isa yaadaa mataatti nafee metoon asiifachi gangalchuu. Ba'aa saggoo koo uree onnee kiyya na quuqee isan bira daddarbee suuqee achi suuqee. Galmee gocha muraasaa kuusaa sammuu koo jiru. Isa lagaaf laagaadhaan namni gargar wal hiru. Gaafa wal bira darbu herreegni dur wal dhufu. Gaafa bidiruun meeqa nuun fe'ate nuun kufu. Gaafa mukti daraare inaafame ciramu. Gaafa lagaaf laagaadhaan namni gargar hiramu. Gaafa firri wal jibbee didee wal alagoomsu. Gaafa qooda wal qaruu doomaan dhahe wal doomsu. Gaafa harkinni mirgaa harka bitaan shakkamu. Gaafa kan miidha jiru kan miidhame yakkamu. Ibsaa tulluurraa kufee guuboo jala suuqamu. Soba furdatee quufee dhugaa afaan luugamu. Bishaan yoo dhagaa ta'ee rukutee nama cabsu. Dabaan yoo dabaan ka'ee duudhaa hin dabne dabsu. Akkasiif akka kanaa yoon siin jedhadhe lammii maal si dhibee hin jedhin namaaf uumame namni. Dubbadhumoo haadhiisu maaliifan jedha biyyaa? Hanganaaf danda'ame nan dubbada naniyya. Natti himi garaa keessiifan hima garaa koo. Siin dhoksu yaraa keenan hin dhoksii yaraa koo. Fuula natti guururra na gorfadhu siin gorsa. Xurii natti cuururra naaf obsadhu siin obsa. Ani si ati anaa erga jedhamnee tokkoo. Qooda waliif dadhabuu ofii wal dadhabsiisnee walitti taanaan rakkoo. Maaliif anaa callisu maaliif calliste jedhee seenaa bor na komatu. Dubbii garaa koo keessa tuulamee na bokoksee seelii koo na gubatu. Ani si ati ana wal qabna nu lamaanu. Waraansi si waraane beeke kanaan waraanu. Caba keefanis cabeen okkola lafee keefi. Beela keefis beela'ee nan dhaba dhabee keefi. Qabeenya kee qabaadheen hiyyooma kee. Karaa hundaan qoodadha si irraa firooma kee. Osoon waliif dirru alagaan inni gamaa karaa nuuf hin akeeku. Dhagaa nutti funaane xurii nutti waraabee ta'ama danu jeequ. Jedhee dubbachuu caalaa kun kanaa suni sanaa. Dubbadhumoo haadhiis maaliifan jedha kana? Harkuma harkaa nyaachaa harkatu harka nyaataa. Kan galaa waliif baatu dhagaa walitti baata. Kan garaansaa alagaa michooma garaa duubaa. Arrabaan fira ta'ee gocha isaatiin si dhuuba. Maaddii tokkorraa nyaachaa achumatti wal oodaa. Hidda dhiigaa lakkaa'ee namni namaa wal qoodaa. Ishiin bahaa allixaa inni kaaba sun kibbaa. Isa tokkoon jaalannee isa tokkoommoo jibbaa. Isa tokkoon ol kaasnee isa tokkoon gabbuusaa. Isa tokkoof gammannee tokkoof gaddaa fayyuusaa. Lammii qooda wal qaree asii ol wal guddisu. Rafee ka'ee barbaadu karaatti wal kuffisu. Dubbadhumoo haadhiisu maaliifan jedha kana?
Ani maafan callisa qilleensi yuu dubbate tasaasa dhageessisa. Waraabessi yuuyuu see qeerransi yuu harqanet eenyummaasaa beeksisa. Sangaan fardaa himimsee korme sangaa bokkise afaan qabuun dubbata. Kun mirga uumamaati, mirga uumamaa ta'uu uumamarraa mul'ata. Kormaan handaaqqoo iyyee kaakkisuun ishii dhaltu. Qooqa ittiin dubbata waan qabanii fi martu. Kanniisaa mirgaa qaba xiixni fursi kanniisaa. Ana faana otoon qabuu dubbachuumaa banniisaa. Nan dubbadha. Maaliifan dibbadhu maaf dubbii na dhorkitu? Maaf dubbatta jettanii maaliif na shororkitu? Hanguma humna isheettiin nu dubbatti bookeenu. Nu maaliif hin dubbannu waanta dubbachuu feenu? Nagaadhan nagaa miti yoo jedhanu nagaadha. Maaliifan hin dubbadhu ammu kamoo dhagaadha?